Normaalii godhi bakka. Lafa hundatti barbaadamtuu akka taate argisiisi argite qaadii akka koraa qabrar sin jaaladha yoo sin jedhe jira miti anis sin jaaladha odoon taane maal anis bakka hayyesh poointii qabaddati sin jaaladhe naan anis sin jaaladha waadaa koo naan badde dubbii anis jettaan qalan goote qofxan waa'ee jaalalaa irra deddeebitee ittiin himin inni sitti haa himu pilaas dammoo uffata si bituudhaan ala maal si godhee beekamee waan dis nama jedhu wayii natti maddoe. Isa naa godha waan baay'ee naa godha. Nu dhaga'u daammoo akkana si dhiqoe. Vaalaantaayin deeyin aduu 14 ta'e guyyaa 10 booda jechaadha. Nagaa laatamoo nuun kun aduu sanitti faa gootanii dabarsitan taanan jechuun wal bira deemaan jenne ilaalanii keechaan qabu wal bira deema. Ani mana tokkotti sin arguu kanaan jaaladhu bar dhugaa dubbachuudha taanan jecha yaada kee taasisina jibbitee dhiiste jechaadha. Dhugaa jirtuun dubbadha mana tokko keessa sin jammar isa wajjin maal gootaati. Kanaan booda mana tokko keessa isa wajjin hin deemin. Garuu aduu vaalaantaayin deeyi. Waan das nama jiru abaaboo fa'a ashaangulliitii fa'a chokkoleettii fa'a jira miti bitee sarpiraayizii oduu ati hin beekin bitee fa'a manatti abbaa taateen oduu si ergisiise yookiin ala keessa bakka taate waliin deemna siin jedhee oduu ati hin beekin sarpiraayiz bakka waan mataatis sarpiraayiziin godhu taanaan na amani siin jaalatu waaqa sin issoo. Dhugaa kee jetti. Ati koo qulqulluu namaati. Ani boleettiin kee waaqa. Dammoo anchiinni dhugaa dubbannoo ta'e waan hin jedhin qabu hin didu jechuun amma waa tokko waada akkasan barbaada akkana jennaan maaliif barbaada jettaan maaliif nan barbaada jettaan ndee si jaalataa miti beeku qabu miti ndee akkanatti ilaalee biftu warra maal kajeelchise yoo mufatte maaliif mufatte mufachuu kee nan mufadhee baay'een gaddee jira dallanee jira muudiin koo sirrii miti odoon jedhin muudin kee sirrii akka hin taane ofumaa baruu qaba. Kanatti si dubbisee waan ati barbaadu si gochuu. Kanan godhu taanaan maal jaalala sititti mataa? Gudukkoo na'u waan ani jedhan didu hin jedhini si jammar gizee hundamaa jettaan. Si jammar dammoo jechaadha waan taate barbaaddee jechaadha. Gizee takkitti itti himta. Gizee takkitti bichaa itti himta. Ishee si jaalata taanaan gizee takkitti san gizee dhibba dhaggeeffata innaan ati takkitti itti himta jechaadha. Ishee siin booda siif godhachaadha. Gizee takkitti itti himtee yoo siin godhi. Ishee yoo siin godhi irra deemtee itti himti. Makinaatum sin dhaggeeffatu kaa namichi sin dhaggeeffatu bee. Dhaga'uu dhabeetii moti gizee takkitti san dhaga'ee garuu gochuun barbaanne. Yoo irra deddeebitee itti himte kwaalitii ati qabdu gadi buusaa deemta jechaadha. Takkitti dubbattaa. Takkitti sassina siraataan dhaggeeffatee si gochuu qaba kassanaan achi irra deddeebiiniif. Takkitti sana bakka kumatti amma ani jechaan ganama odoo laayifii seeniin isaan jedhe inni guyyaa guutuu ishii sana bakka 50 hiikkachuu qaba jechuudha. Hiikkachuu odoo hin taane lamisaalee ammati kallattii wayii barbaadde moo kallattiidhaan kanan barbaadaan jedhini. Maal gootesti fakkaate lamisaalee odoo baatee bashannanuu barbaadde boo. Borosoo guyyaa iddoo akkasii dhaqaniitu bashannananii. Xaq gootee jechaadha. Tanuma jette. Iddoo akkanaa odoo dhaqee boru baay'ee lafa. Barbaaddu malee naasuuf taati lafaa kaatee iddoo akkanaa deemeen bashannana jettee naasaama. Eessaa fiddee atu? Eessaa fiddee taasuuf taadha barsi jammar lafaa kaanii naasa waan akkanaa. Tikisee takka shiidhaa xaqqa goota. Siin booda boru ganamaan sa'aatii ati jette irratti dhufee hanka bakka bee siin geessu taanaan ayiwaddi. Unet? Hojjenyi maa dhugaadha kun sobeema afaan bichaa sin jaaladha jedha jechuudha. Boollaa lixoo barbaada. Dammoo kaleessa galgala maakinii dhageessitti maakiin kaleessa galgala iyyoomuma daa'ima saate qaseema guddiseenna. Xiqquma hiitan booskidhaan tuttuqaa. Ani maali harreen itti fakkaadha moo waysi ani meeshaa booskii sana itti fakkaadha. Waa'ee booskii dhiisitee jechaadha. Oduma waliin haasoftan haasaa noormaali. Rukutuu seete siin jedha taanaan. Haqa ofirraa haqi bilook.
بلوك وني أكسي قبل لا تقبيتي في ديام برسنتو ركيساتي أرأيش سينجنا Amma bilooke dhufu. لكن بو Amma bilooke سينجنا dhufu. كان لكن إيه إسمه دي Mana sanuu mana baakititti ga'e. Mana baakititti xiqquma boos kiran tuttuqee barsiifadhe ga'e. فيديو ريبورت Sanuu bakka nuti ati Iddoo dhaqanii riippoos godhaa fi dhaqaa ta'u. Dhaqaa. odoo isatti naasayin oltee bultee beekte arga Dubaay kana dhufte. Bulee beeku walallee hin beeku gidi. Bulee beeka. Meeqa kadhume? Naan liqimfamne bakka kanatti. Jechuun laayifii irratti haasofnee odoo keessa himaa so'in bulee beeku. Saanuma maal odee raayifiin cufaa wal argitu bari jaadija akkanatti. Ndee saanuma maaltu siqe odoo naasayin oltee bultee beekta dhamma gaafiin ko. Hin beeku. Okay amma odoo wayi godhisiin jedheen gootaaree amma soorettiin gidduutti qamadamuu isheeti amma waadannan dhiisu. Nan godhee. Mee torban tokko odoo itti naasayin kana silaa keessatti gorsuun qabayyume yaa rabbi waaqaas waadaas jalaa of riikordii gootaniin gadhiisiraa bakka tanaa daraa rabbi torba akka inni si jaalatu laalte jechaadha torban tokko badi xirrak bakka inni si hin arginetti okay ofii isaatii barbaadee si yaa warra manaa irratti wanna barbaade haa godhu warra manaa faana fa mari'adhu kaati mari'adhu ishee ani torban tokko baduun barbaadaa akkana jaallatuuf kaana beekuun barbaadaa dhiiti torban tokko xirrak xirraatti balleessiti nu hin beekne yaa akka badde maaliif akka badde Online barraa isinan badaa. echaa baddaree sida echaa baddaa gudukkoon online mana echaa baddaree ijaan argaadhan akka bakka argaa dhageetti akka inni dhabu godhi waa'ee kee Waan dogoggoreen laafii seena kaakana rakkin tasaasee mootoon hin beekne laafii seena. maal kaakuma kana bar lakkee rakkoon hin barbaaddu ati waadaa kana hin barbaaddu dhugumaa si jaalateef kaanoo beekuu adda baafachuu hin barbaaddu kanaaf obsuu qabda torban Nagorsi sanan barbaada. torban tokko ciniinnadhuuti oduma barbaaddu oduma waadaa siin jettuu lapheente obsi jedhinitti obsiiti jechaadha. Suura saafaa viidiyoo saafaa ilaalee man obsa. Shawwada akkasitti bakka suuraa fi viidiyoo isaa ilaalaa torban tokko xirrakkittee baddu. Informeeshinii bakka jirtuun kenni ofii isaatii lookeeshinii fayyadamuu barbaadu boolla fedhe haalixu samiirraa ba'u lafti addaan banantee haala qibsituu barbaadu bakka barbaade dhaqee jooree dhufee sin argu taanaan ayoddish. Oddeenyi maa uummatni shinu. Hin jaalatu jechuudha akkasii godhu. Sin jaalatu ani jetti maan jedhamti obboleettiin ta'e. Minnaw am torban tokko baduun kun siin liqinfamne lubbu. Anaamoo. Maal anaa ree biiftoon maaf si taasisaa haaraam lubbu. Natamachee gorsi kee hundi isaa namatti tola. Yoomirraa kaastee baddare. Torbanuma kana keessa. Ani immoo har'arraa kaasee naan jettas haa ta'u bakka. Ilaalamee waa mara onnee teetis tanarratti ilaalaa. Torban tokko guyyaa torba bara. Guyyaa torba. Ariifidha natamachee. Dhuguma naante fattanuu qaba waan baay'eedha. Wayi lakki amma oduma waliin deemtanuu jechaadha. Amma gizee kun wal argitassan jechaadha. Manaa gadi ba'uudhaan ala keessa kun suuraa ka'uudhaan naamna viidiyoo jechuudhaan baatu mutire gizee gadi baatassan kophee sitti keewwisee hin beekan. Garuu caammaa taakko tokko uffadhee jechuudha. Badhaam itti naqabaa ture akka nan hin kufne akka bakka gonni isaadhaan talayyaan. Lakka waa'ee qabaate. Innaa taatee odoo kuftuu silaa dhaabbatee silaaluu qabaaree san immoo abbaan barbaadee ol si qaba sitti kaatee tokko. Anamma waa'ee si qabu hin jenne. Dammoo gabaachuu qabaayyuu si jammara gaatu. Nagaatee bakka bidoo. Geetaan non bilish biiftuu dhugaa waaqa jiraata. Manaa ba'uudha bakka irbaata nyaachuudhaaf isaa ta'uu bakka wayii deemuudhaafus oolmaa faana hobaan kophee sanatti keewwisee naa hidhee waaqa. Manaa baan jechaadha maaliif siiniine inni maaliif siiniine qoy maaliif gadi jettaati kana hundee man maalat no. Garuu gadi jedhee beeka. Anuu hiikkateen beeku kammoo hanqaan mata kittiin bira dhaqee. Maaliif hiikkataa keewwisuudha maaliif itti keewwisuu qaba siin jenaa. Yoo mana tokkotti galleeree lubbuun mana tokkotti hin gallee bara.
Maalidha wal argitanii mootii maal wal argitanii mootii mana tokko baatanii too viidiyoo hojjechuu gadi maaliif irra tadarrabdaa ani siifan haasaa jiraati irra gortaa irra gortaa bakka irra gorte dhugaa waaqaa dhiisi bakka yaada kee dhiisi bakka hin barbaadu bakka dhiisi bakka yaada kee akka dubartii duratti sitti tumaasii haa jiraattu bakka amma galchi irra gortaa. Ingor maal fedhe irra gora yoo barbaade mataa irra si arguun gudukkoonoo. irra goru dammoo ana jedheela. Waaqa biiftuun irra gorre sinatti maal irra goraa jirti ani ishii dhafa nyaata. Ingoru dhageessittiin hima dhuguma jette amma kana booda gisee tasuma wal agarre jechuudha. Uggaanya xiqqishuma ishee asirra tan xabaaxabeena harka kee isaatiin irra kaase nyaatu taanaan nan jaalatu mute. Akkanatti fuudhee godhu taana jaalatu. Gidi waan akkas godhee. Garuu bakka kana si tuqu. Nyaan sirraa xaragee beekaa? Nyaatee beeka. Haa ta'u. Yoo gadi jettu amma fakkeenyaaf mana nyaataa deemtanii gadi yoo jettu mata isaa akka. Mana nyaataa deemnee gaafa harka dhiqachuu deemu akkas harkuma kee kana qabee narraa dhiqee beekaa. Innuu baqii miti. ለምሳሌ ቻዳማ ወኒ ታቴ ሲጀላው ገዲ ቡስቱ ገና ገዲ ጀዴ ፉዳሞ ኢሰቱ ገዲ ጀዴ ላ ኢሰቱ ጎበዝ bakka kanatti harka rukuteef goobaz waadaa bakka kanatti kireeditii keessi ነው ወጡ ሶሬቲ ላይ bakka kanatti goobazii taate አይ ጥሩ ነው አሪፍ ነው yoo waan nama gubu faayinaatiin jedha waan nama gubu hinyaatiin jedha inafuuf akkanatti waan nama gubonya lakki nyaatiin jedha duruma nyaatiin jedha jechuun waasuu gubu ofii fuudhee nyaata fa'a akkana nyaanni ጥሩ ነው ደግሞ pointii guddaan raafadhe waaqa pointii guddicha tokko yoo wal bira ta'e jechaadha silkii isaa irraa fuuteen gorgortaati. Nisuudha qulqulluu. Dhiyeessiin si barbaachisaa qulqulluu miti. Waan guddaan raafadhe barjaan qabarree. Maal faana lubbuu natti badhee dubartoota hundaanuu haa waliin jedhanii jiru wanumaan ijoolleen tiktook irratti beeku hundi isaanii. Isa taa'ee jedhamoo zaantu waa'ee jedhaani. Hundaanii maaltu baay'ee. Eenyu taa'ee jedhaan innis haa yoo jedhani garuu hojjaa santu bee amma balaa nutti fide dhugaa rabbii hojii hundumtuu dhufee haa jedhaan. Hojii dhagaa siin jedhu isaa moti. Badii adda baafachuu dadhabeensi meelee taa'aa jira. Isa kinoo isa gubadhani obboleettii tiyya miskiina tiyya gubadhani gammagee gubadhani waaqa. Maal jedhaani garuu deebisuuf san. Lubbuu. Nusko shofti tiyyan baafadhaa. Boojisa dhugaa waaqa jiraataa kundaadhaa boojisa nama boojisa. Lubbuu yaa rabbi gooftaa lubbuu hundumaanuu lubbuudha ati maalitti ree lubbisiin maal siin jedhee si waama tabee jara seetee jaratti masaaraa dimsiin qabneen nama fitti isaa miti si maal siin jedhee si waamame tabee. Akkasuma lubbuun waan jedhe. Siinis lubbuu siin jedha afaanuma isaanin lubbuu amma kaa kun ati maqaa kophaa keetii uummachuu qabdati. Bakka dammatiyya siin jechuu qabda. Isa kun kan maqaa kophaatiin. Laa ekkoo innis yoo ani kan booda abbaa barbaade wajjin lubbuu jechaa ol ta'e dhufte lubbuu naan hin jedhini dammatiyya siinaa jedhoo barbaade dammatiyya bakka jiruutiyya. Ana garuu amma ga'e qimamii naan jedha. Qimamiin gaariidhaa. Maaliif qimamii siin jedhaman ማለት ነው? የምን ቅመም ነው? Laali waan lubbuu ga'u nama abbaa barbaadetiin lubbuu jedhaani siin qimamii taraa gabaadhaa bitan laali qimamii zimbiloo abbaan barbaade bitachuu hin danda'u. Lubbuu namni bituu hin danda'u. Hin bitamti hin jijjiiramti hin bitamtu hin jijjiiramtu. Rabbi tokkichatu uuma lubbuu tana. Kennaa toosiinaa jedhu dhugaadha kennaan tooti sariifidha. Ariifidha. Yookiin immaa koo siinaa jedhu yookiin bakka haadha isaa immaa koo siinaa jedhu kan.
akkasitti hin ta'a yookiin lubbuu qimamii abbaan barbaade gabaa keessaa bitu aduu abeetti ina waan qimamii yoo sin lubbuu Manaan jedhee jennaan ilmaan bilooka kana booda. lubbuun ani as daakika jalqabaa kee kachiisa kenniif ka warningii kenniif lubbuu siin jedha taananii ani lubbuun ani jedhin kanaan duraa. Ani abbaa barbaade lubbuu hojjechaa ooltee dhuftee akka lubbuu naan jettu hin barbaadu. Qimamiis naan hin jedhin kara deemtuun abbaa barbaadde gabaa keessaa bitattu. Lubbuu rabbi si uume kan hin jijjiiramne kan hin bitamne abbaa barbaadetti waamte ani dhimma qimamii ta'uuf hin qabu jedhin shi yookiin immoo immaa koo sinaa jedhu. Dhugaatiin jettee anji dammoo